Oromiyaa keessatti ilmaan Oromoo gabrummaa ofirraa qolatee abbaa biyyummaa dhuunfachuuf qabsoo irraa takkaa rafee bulee hin beeku. Mootummoota darban keessatti Oromoota kutaan lagaan loqodaan amantaan addaan qoqqoodanii bitaa turaniiru. Oromoo Oromoo irratti duulchisuun umurii abbaa irrummaa dheereffataa turaniiru. Qabsoon galma kiiloo 4 maatiin hunditti wareegameeti malee taphaan akka hin dhufne beekamu qaba. Qabsoo kana keessatti ilmaan Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti gamtaan itti wareegamee as geenye malee kolfaan tolaan nutti kennanii miti. Fulbaana 28,2009 godina Arsii Lixaa Aanaa Dudulaa naannoo magaalaa Hiraroo bakka seena qabeessa Odaa Doogee jedhamutti namni 15,000 ol gandoota akka Buuraa, Addeellee, Bariisaa, Allummaa, Baaqaa, Barandaa fi Kaattaa irraa walitti dhufuun kora murtiin qabsoo Oromoo tumsuuf muratan guyyaa san namoonni qoraa murtiin gunguma fudhatanii hubannoo hawaasaa kennaa turan. Manguddoonni sagantaa kanarratti hirmaatan seenaa namoota kanneenii akkanatti ibsu. Guyyaa addaa kana argina jenneetii miti. Bilisummaa ofii arginee shuumamnee mindaa nyaannee ittiin of beessifna jenneetii miti. Wareegamnee kufnee dhiiga kennaan lafee kennaan. Dhaloonni kennaa fi Oromoon abbaa biyyummaa isaa haa mirkaneeffatu jenneeti malee ittiin boonuuf miti. Ani ammoo hafuu kiyyatti miti kan gammade wanta jarri sun wareegamaniif wanta Baqqalaan wareegameef Muhammad Amiin Aliyyii kan wareegameef bilisummaa ummata Oromootii fi abbaa biyyummaa ummata Oromoo waan ta'eef ani lubbuun hafee kana arguu kiyyatu naaf gammachu. Waggaa 27 waltajjii irra dhaabadhee haasa'uu dhiisiiti. Bakka waltajjiin geggeeffamutti qaabatu jira moo hin jiru jedhanii wal gaafatanii akka hin fagaadhu taasisaa turan. Isaan fagaatan amma ani waltajjiitti dhiyaadhu. Lola guyyaa saniitiin namoonni hedduu wareegamaniiru. Godina Arsii Lixaa Aanaa Dodolaa magaalaa Hiraroo fi naannawa isheetti sagantaa yaadannoo wareegamtootaa jedhuun hawaasni naannaa qeerroo fi qarreen manguddootni kallattii hundaan walitti babba'uudhaan namoota qaamni isaanii miidhamee fi maatii namoonni irraa wareegamaniif deeggarsa taasisanii seenaa isaanii fulbaana 28 yaadataniiru. Fulbaana 28 bara 2009 naannoo Hiraarootitti guyyaa seenaa addaa qabu. Guyyaa wareegamni qaaliin bilisummaa ummata Oromootiif diddaa gabrummaatiif itti kafalame. Guyyaa kana guyyaan miidhamni guddaan qaamaatii fi miidhamni lubbuu badii lubbuu suukaneessan guyyaan nurra ga'e guyyaa kana. Sababaa kanaaf ardaasitti wal geenye. Isaan haa dabran malee nuti haa miidhamnu malee gatiin dhiiga kennaa gatiin lubbuu kennaa lafatti hin banne. Guyyaa addaa kanaa fi bilisummaa ummata Oromootiin nu ga'ee jira. Namoota qaamni isaanii miidhaan irra ga'e diinagdeen irra ga'e mootummaan hirpha barbaachisu yookiin kaasaa kan jedhamu san kafaluu fi qaba. Taargettilii gara biraa osoo hin gorre tokko san godhuu qaba. Namoota olii kan jijjiiranii kaasitti uummanni si barate achitti dhaqi nyaadhu jedhanii haala isaa mijeessaa waan jiraniif taargettilii bahee galuu qaba. Akka kaleessa hadha miidhamaatiin turre. Hidhaa keessa karaa mal'een nu hidhanii wanna hin taane nu hidhanii nu gurgurate akka horii korma makiina fe'anii ganda tokkocha keessaan namni 24 kan dhume sun buura keessaa dhume
bura jama safara ka asi kana kesa dum matin isani haga dadira si midame midama rajir hiyo mata hiyo hiyo danga hin kamne rajir midame abena qaban wata kan qaban wanya ta dabani akka made yo kan in kadatani oli gadde mani kadatani akka si jiratan moto man kana wada dud abu qabachu dabe fin benu hi wallalenu hada nan mi sunni wadalege yo ka wanjara gudda wajete timit orumma afitim dume kumulu isa kayda mai orumma afitam ma numali fitam akka ada orumma oti jani odawiti jira odasri bane odasri rabbin kada leyon accu makesa jira toqomani ebalun le qaba wore o kam motuma kada jala ne jani ni toqomani toqoma sani nu gurani akka sani hidamni hida kes turre akka sin baqa mi damne tin jira rakko guddatu nu ragaye refike na mukabule mukaole awala chun danden nama madaye fudani mana yala ge sun danden indo wame ambulansin dufte refa namatif madaka astu indo wamt batani mana yala fidu kade man irati tumaman irati madahan mida madabalata tif satilahan guyan sun guya guddad guya himun danden guya jechinun iddatu kanaf guya da wani andabar su barbadu wanjeru dubbatani jiran himani jiran wani anasin dam sa dabar su akuma amma sirra dabru kanat matin isani nuttafani jiran ummato romoti tafani jiran e garabbiti wani san qaban ummato romoti fabbotin irra dabran kanarratti komille gudda qamna nanno herarotif ummata nanno herarotif magala herarotif nanno ishimale mati kananam niyadaten jiru qam niyadaten jiru mati kan ma ummanni kun kadabref ummanni kun kawre game feraro qofafi mit akka ummato romo cufafore gaman kesattu ana dodolatifi bulchisa godin arsi lita deddebine lama sadi deddebine dimma kanafi qarqar samati kan aga facuf deddebine jir wogga sadin kan deema turre ama gana nun jedu dam qama motumma raqama gana nun jedu maatin kun wonni la fattafef wonni saatilaef wonni rakof saatilaef bilisummaate natanaf na majedu damne ummata teenna kana male qerro teenna male nama dalga keenna daabatu nama maati kana mbarsi sajedu nama maati kana guddi sajedu argachuun dandeen namoon yero sanitti midamni qaama guddaan erragehe fi humni san kunun sirra wore game midam hedduuf saatilamu isaani himatu ganda tokko cheke san nama didami afur ajjefame udure fa isaahin awwalin udure fa sabadet allatinyat nama didami lama ciru fuudani dodolan hidan kakkaynu godetin jedeen fa kakkaynu godelle keenuma kabiraati miti oromama ana hojjataatin turan ana jiran motumman min dagaritti kenne nyaachise kan gurgurate jed kanni kadiga kenne cabse manni kenne miidame qabeen kenne gubate jiya sagal itti damne jiya sagali kan ganna lelle akamana namaa timbeelna damne agarreer forest abiyan awwale post abiya turre post abiya nu awwalani nu miidani lafe kenne cabsani oligadin ofani qabeen kenne mananu fitani mana gabeen kenne dume akkamale taane akkamale fayya achirra damne butunna gamma fayya arganinu worri achirra meje sun gamma fayya argan worri akkayinu godde tinje sun haga da motuma dol fuude mata gubba olbase haga kunu fifin etujira achitti motuma amma minda gari tikenne minda gari nya chizajira himmor min amma lekanalle adem sakenna mitille ka rumma timtille wan rumma len bilisum simtille wan dubatinu debisati wan duban hambisat himmor min amma lewana kana kanni ko wan amma le ana makana kesta e ana makana kesati min danyate kadiga kenne dugi kalafe kenne cabse ka qabeen kenne fit kamana kenne ballese jiru kenne ballese agadda motuma midda tikenne min danyata jira sera diatani sera nu gafata mu qaban fani fatti worroni yero san hidata hidata tani fi de beti bulchanga gandati fi manajiri ara kisa qaban jide ya dagaru anin dariti woni du fani lena dubatan hin jirani kanawante fi jazazi sani hade bu jada naka yada samu ko titima war kana fi garu worroni yisani har kisa qaban hin jiran e qame motumma hin jiran sentrale motumma bulcha kantibati tinjiru male bulchana ge bulcha gandati fi manajira fi hidata gandata eti worroni kunni har kisa qabani amma gara mallaqatinis debeti wonton ani shedi qaba shedi gurma shedi tiseni baro masan kessa shedi kolle narra samsani wogga tokko ol narra adamani turen amma haga cibaye yacca ga dame baye da kana baye gafadde ture aga asira kasa godina deme mu gafaddu atin indom hujiketin argatte nanje anit
Nuoma godun ummata kana kallatti oyi namni kaaye finjiru ufin lamumma daf ufin socce ummanni kun kallatti kana nde manamni jede ninjiru ummanni adanu gargara ajiru ka kale nu gargare ka wogga kana nu gargare namni kallatti kaaye fi miti sabumman kallatti kette fiti digumman kallatti kette fiti nu kallatti kenne nu jede kaamni motumma godin ratao kallatti aga nu ka ni to ma sini godun dande nu jedan hagarda soccone hagarda demne buwa to kodan Debi to kodan komi guddati godan nejir komi gudda godan nejir maqa ore gam to tati fi maqa qamammi dam to tatin komi gudda qam na jede yad senan ummat herero tifnan no isi kadda qofamiti herero wan bae dabarsite jirti oso asin dufin abba taita to kon herero yo laltu magala dikoda kesi si gudda da serriti qabi jerani ittidaman haa ta'u wareegamni jaraa sunni martinu akkasitti namni ifnan hadha jiru kana ka oromiyaa maraa walit dabalateen kanaan nu ga'ee jira jarri du'an hinduun hin wareegamani bu'aan isaanis dhufee harkaan qabna diinni kennallee hin rabne guyyaa ka biraa miidiyaa biraa yoo bannu ka biraa dhageenna miidiyaa biraa yoo bannu ka biraa dhageenna diinni kenna hadhas hin rabne humna dhabe malee tokkummaan keenna murteessaadha qaabsoo irra du'uun du'an jedhamu seenaa qaba warri isaan ajjeessanillee ima du'anii namni hunduun addunyaa kanarra hin jiru hin falmannaaf duraafis hin falmata waan irratti guddanne. Hidhamaa kana ka kaxxaa ka baaqaa ka barantaa ka allummaa nama asii hidhame kanneen achi nu geesse hin geesse cimgatee achi nu kaa'ee obboroo subiidaa ta'a. Hidhamaa kana kun ragaa kana itti qopheesse martoo kana deeffatee makiinaa jaraa waliin onarii kana yaabbatee jaraa waliin deeme namni fuudhee kan nageelletti nageelle fuudhi qocee kan yeroo qocee kan seeroofta qocee akkaan hanjara kennee daataa guuttatee numa diiliita eessa jirta maal taate nuun hin jenne abeete nee dadhabne ji'a sagalii kana gaafa chiibaan qaamaa di'a seetaaf gaaraa biraa baane gaafa galichitaan tokko ji lafan jiru kamanaa dhumatee kaalaa dhumatee horii nurraa dhumatee waan qabnu fixannee harka qullaa hullaaji. An kuturtu lakkoofsa kutii tokkootti deebinam gadiin ol badaadaa jira. Kanaafuu mootummaa nama namni kana maal godhe fuudhee mataa gubbaa kaa'ee iyyannoo gaaf tokko dodola deemnee jirannaan haka feetanii ayyattu wanni qoran jirtu. Sirna kanaa nuti fide jiranii bifa kana maqaa kennallee achi qabatanii akkasiin jara gammaa hojii gubbaa jirti nu miidhamni kenna kana dhiinni nama kenna akka jigillee akkanatti jigee hafee. Maatii wareegamtootaatii fi warri qaamaa miidhamtootaa isin qabanii. Oromiyaa qaban rabbi qaban eega rabbi booda ammoo isin qabanii itti nu yaada itti nu dhimmama jechuudhaan dhaamsa kiyya dabarsaa haasawa kiyya asumarratti xumuraa. Ani dinagdeedhaan akka of danda'ee jiraadhuuf qaama mootummaa wanti na barbaachisu anama barataadha barnoota kee kanarra na jajjabeessanii deebi'ee maatii horadhee maatiillee qabaa maatii kanallee ani waan hoqotadhee humna hin qabneef maatii kanarratti na bira dhaabatanii osoo wanta tokko bu'uura tokko naa godhanii waan isaa irra dhaabadhuuti baradhuuti maatii kan kee kanallee kana horadhu osoo naan jedhaniiti. Gaarii ture gara mana lafa mana mootummaa kanarratti manallee waan hin qabneef lafallee yookaan mana gandaa yookaan lafa mootummaa kanarratti akkanaa kennan hin gaafadhaan akka yaada gaafas miidhaan irra ga'ee ilkaan koo kun hin cabee ammas deebiti qaama kee kana kan mataa kan hin argitaa shabbalee shiyalaqaa jedhanii na dhiite yeroo saniif na dhiite dhiiga koo na jisse akkasumatti na jisse osoo dhiiga kinaarraa wanne jedhe nyaata dhugaatii illee kenninaa fi jedhaniiti fuudhanii ufumaa harka isaaniitti naqabanii wiilcharii kee kana waliin onne fuudhanii konkolaataa fiira na ka'anii nuun deeman yeroo san. Waa'ee hidhamtootarraa yoo jennu nama ajaa'ibaa hidhamtoota yoo jennu kanneen wareegamanillee nu dursaniiru hin beeytan nu hidhamtoota iddoo adda addaatti hidhamneerra xiinsammuun keenyas miidhameera. Nama tokko wamaa waraanaa nama 80-90 olitti baasuudhaan dararanii maatii isaa cunqursanii guyyaa osoo hin ta'in halkan. Godina Arsii Lixaa keessaa nama 1,200 ol torbee takka keessatti yennaa hidhan gadda akkamitti nama dhagahama. Naannoo Oromiyaa keessaa Xoollayitti ani yaadadhaa nama
kumashanif dhibba jahaaf saddeettamii jaha ol yeroo san nu to'ataniiru. Hin balleessine wanti balleessine hin jiru mirga uummata Oromootiif falmanne. Bulchiinsi gaariin hin jiru jenne. Wayyaaneen diina jenne. Tanaaf biyyaa baane, tanaaf hidhamne, tanaaf curqumfanne, kanaaf hayyuu hedduu dhabne. Dhaamsi gabaabduu aan dabarfadhu ispeeshaalii hooggantoonni sadarkaa sadarkaa irra jiran ammallee bulchiinsi gaariin hin jiru. Mootummaan qabee namoolee kana seeraan nu haa kaleessa. Lammaffaa namoolee kanneen hojii irraa yoo haa kaasu galteewwan haa qottu barbaada. Lafa haa qottu asitti dachaatawwan isiin talattu hin jirtu mootu bu'aa wayituu biyyaan buuftu bu'aan biyyaa buuftu diinaa nu kennite kaatee nu fitte kanaaf maal goote achi. Kale achi aree haa qottu lafa seeratti nu haa kaleessu seeratti haa kaluuftu barbaanna. Kakkeen godhallee kennuma kabiraatii miti oromama mootummaan mindaa gaarii itti kennee nyaachise kan gurguratee jedhe kanni. Horii keessatti rasaasaan dhahame ruhii waan keessa jirtuuf baadhatanii dhufanii wayita jiran mucaan kiyyallee abbaayinaa masala kan jedhamu mana odoo jiru mana sagalee iyyaa dhaga'ee ba'ee baadhannee mana yaalaa geessina jennee odoo deemnu. Rasaasaan dhahanii mucaa kiyya dhahanii luka dhahanii hin dhiifne odoon ani hadaraa baandiraa Itoophiyaa balleessaa wayii hin qabnu narraa hin wareegin jedhee odooni kadhadhu teechisee akka nama odoon ta'in akka sareetitti ija mirgaatitti ilaamate ija mirgaa keessatti tokkosee rasaasa lamuutiin ajjeese narraa garuu ani hooguusan baqa eegana ajjeefte. Anas ajjeesi malee maal godha anammaa achi ilma boru abdii biyyaa abdii naaf ta'u eeganarraa ajjeefte jedhee wayita ani itti fiigu anaftis afamuuzii azooree afamuuzii isaa ta'u anta reessaa taansaa jedhee tokko narraa dhoogge ammas as deebi'ee abbaa girmaa mangistee san bira jiraa isatti alaamatee carrisa wayita inni jedhu lakkii harkisii kaasi jedheeni. Akka sareetitti abbaan ilma ofii kaafatee harkisee meetira meeqa erga deeme as namni birmate kiyya immoo achi keessa deebi'ee achi keessatti kufee higizee ergan ka'ee booda nama silaa kaasuu dhaqu rasaasaan sodaachisanii garuu sa'aatii lamaa ol boolla tuuboo bishaan keessa deemu keessa turee reeffinaa ka'e garuu kuni madaa guddaa madaa miidiyaan. Beekuu danda'u madaa saba oromooti irratti silaa hin godhamne gocha kanatu godhame gochi kuni haati takka kan ilma ofii barsiifattu yoo ija isaa keessa huurri seene huura san ija keessaa baaste kunuunsiteet barsiifatti garuu rasaasni gaafa san ba'e ilma haati kunuunsitee barsiifte san gadi teechisee ija mirgaatitti allamatee kan dhawu. Kan mootummaan magaalaa Heeraroo keessatti gadi lakkise isa ajjeesee haadha irratti kan alaamatu. Girmaa Mangistee Hirrisaa jedhama. Anuma biraa ba'ee tan wariitis kun mucaan xiqqaan hin jira. Har'amee warii kana faanan deemuu qaba'e obboleessa wajjiniin ka'ee warii oofe. Amma yoo inni warii oofee deemu wayituma inni na biraa ba'u ana daadhii ganna qabe. Oluma mara daandeen deemee alan jira. Algaarra koree ciise yoo nan ciisee hirriba keessaa akkana shillim jedhee binin jehu xiyyitii tana xaaxaaxaa jetti amma ee badee ijoolleeti ja'eessa ee bararraaqe qullaa kiyya akkuman daandeen manaa alaa deemee mana seene sanin qulluma kiyya honga ba'ee yoon akkana gurra qabu xiyyitiin tun xaaxaa'etti amma ee badee ijoolleeti ja'ee ka'ee asiin. Karaa buuraa kana laga keessatti kaloo wayii binnee ka'ee kaadhu yoon kaadhu ummanni immoo dargaggoon kun kuun farda koree kuun yaabbatee natti dhufe bira ga'e mucaa warii bira jaajja maamaasaa keessa deemtaa asiin as gori bilookii kanaan naan jedhe mucuma kiyya kun badu kun wayi ilma kiyya na jalaa si dhoofte xiyyitiin tun jedhee tan kaadhee dhufe ehoon bira ga'e ehoon bira gattaa'u. Haganumaan midhaan kana naaseeni ilma kiyya midhaan kana naaseene mucaa kiyya midhaan seessisee xiqqaa wajjin bobba'ee kanallee midhaan seessisee
يومين اسس اكن تيكو تريو في اولي كان قبدي اكن وري كان لالو ابان اسا منجستن كون كاي من انك اسا كان ولجي هابا غاشن مو معروفه اتي دفتن انجد مجانكون ماتي غربا بجيراني يونا كان لالو ابان نجنا جاجا حغان ما مجانك يكوني من اسن كيس هابا دوفه انا في ابا يدوغتاي بوتا بريدا ويتجرا ورينا فوندورارا موكا جالان جاجان يوني باقلا سينم اولي ساسا الرافو دي اكناتي قابد دي حغان ما نبرا قطاي حغان ما انا ما فوندورات رفتي رفتي تيتينتو يو رفتو ادى كان اوفتي دومت زرقان اما ايبادي اونا نكات اموش اكنا رغنغلاتو اباني ستكاتي نوما برارا اني وانان تا امبيكو اكوان تا امبيكو asittano farke nammi nu vichi sise esa jira set ana do dola jira ana do dola komborta ufate hag ammas ke set komborta godani ana qayraniitin nu dinni ke in tiraayetin qama la nama sanga to ko jaguyata kan haamuan ajolle ati horachu da dabe am haamu miti qamne mulunnat injiru amen ndandom qamne gara ke set no ne jede sakalameti nafeti nam qansira namni wa ana dalageti injira da gizi amma نو موتمان غزي امام بوتا تقيرا جرا ور امته بيتي زي كان انات كومبورتا غدت نور غرمامت كنافو موتمان نمين كنلت متول قفو راجدني فورا هبوت اما الله ادغتي كنني في بوتا برات قيرن اسكرا دابا كن قيرني زينجرن اي اتي جيرمت انجرا علمي كوني بورو عبدي بيا فلمتها بيا تا ايه بروم صوفي فيطته اكا نوتوروف برسيفني براتان كوني سا ميرغا اوفي فالماتيمالي ميرغا نمان توكني كانوان تيف ميرغا اوفي فالمنا ميرغا اوفي ترات نمنا كانت اجيفامون اساكوني اني كيرو اوروموتيفيس تاي سابا اوروموتيفيس تاي نانو اوروميا هايو اورومياتيفيس تاي اسا غوديسي كيسات غاديك ابي دوباتشو كانان برباد ديغا اجوليك كينيا كوني دوان انجمان انجدمان تولا مسلاتي في غرما منجستي وريسا دوان انجدمان مالف جنان ميرغهار ارغني كوني ديغا سانيتين ارغن ميرغهار ارغني اوفنني اداني ديمن كوني ديغا سانيتين ارغمي كانا وانت اف نوت اكا اجولين كينيا عبدين كينيا عبدين بروسون كان بيا تركبو دندان بيا اوروميا بليسومسو دندان اكنو راوري غمني اكنو اكنات غوبنه فولكي نجيجيرامي كانت ايرون اورومو هايون اورومو براتان كانت كان برسيساته هوند اسا اكا دوبتين ديبيني اوفافو اكا اتفوفو جدن امسا كو دبرس كولاتان امبولانسي انات بوليسا تاته او غنتوت اناتاته كفانا تتتتين فولا وفيدت بوليسوتا وجين امتاكين كفيتش سيسي جارة اما هو جارة مالغونا موتو مانكزي اما بوتا بوتا قيره امان نتسيد آمان بوتا بوتا قيرام تتين تتتين ايق امتاكين نارو قاجرت تو قطين ارهاو قلت تكتين انجرتو كزي اما نو امان نكين مين امي مين اما كيسر اما اللي ونو امتاكين نتاجر انجرو دوماني قباني جرر انا قول هذا غروب محمد يكره تو كو جاغا تشرو في وان اكن امه اورومو تنجرو ساتو كو جبل جاغن را دغين اما ليو نياتم ني سامامن كيرونو جير غتا انجرو دان درغغيس وجي تو كو عما في انجران بوتا مرات ساتلاميت نوجي دبا دوماتا تنجرا امن دي غبري امن قتيبولا وان تك مرغي ساي غمانجرو تجاجيل اددار غتا انجرو واكل ميدامير غزي اما مداورا ارغتا انجرو ساما من زكيه سجر ابا مناك يمو كتما زنبا يرما كان توري يجولي ديرا سدين قبا توكو بشتانيا نالا تا يجرا چنقتي تا يجرا نجلاي كانن ابي يرنا كفنن با فد يجرنا كفنن الرابايه انسو في كفنا كفنن الرابايه دايما قدسو هندندني دايما كنن نالا هودي بامو قرارت نفي نن جانجئ دائم تكوني توكو كانو غاكو دالماتي كان يلا سموتن قتي تاي دنگفيتي وني غراتي اسا كان امتا نغرغارا توري اتيالا توري منا جرينيا هين قبو
isa wajjin daldallee jiraachaa turre. Inni kun immoo odoo wajjin fiinnu, odoo wajjin kaannu narraa deeme. Mootummaan fallisa baqaxxita seera nu dhiyeessuu qaba. Namni uummata fichisiise kana tokko seera nu dhiyeessuu qaba. Lammaffa qaama miidhamoomtoota kanniin illee boota godhee fi lafallee jireenyaallee kennuufii qaba. Qarqaaruullee qaba. Warra wareegamtoota kanallee badhetti waan daa'imman isaaniitti haftee jirtuuf nama mootummaa ilaalaa hin jiru. Haga godinaallee deemnee mootummaa waan filmaa tokko nuun kenniniif. Uummata wareegamtoota kanniin illee mirga akka eeguufi mootummaan jedhama. Abdiisaa Hashim jedhama. Dhalataa Hiriirooti. Rakkoon jiru bara 2009 nurraa wareegamaniif yaadannoo isaanii guyyaa dhaqan gooneerra. Asiin durallee goonee turre. Hadda garuu ijoollee isa yaadanne bakka kana geenyeerra osoo jarri qabsootan. Asiin nu ga'uu dhabattee jarafaan hirmaachuu dhabanne eessa jirra? Wajjiyaan nu nyaataa turte. Diini nu nyaataa ture. Xaabiyaa OMN kana. TV'dhaan. Dishiidhaa qorqoorroo irra bahe. Baheennaan guyyaan dhimma jijjiirti. Jawaarii keessa fidaa nuun jedhaa turte. Daaddaa jawaariin achii dhufee asitti isin haa gaafatu jette. Hinni dhamtanii jette. Abbaa kiyya hiiteerti. As geenye. Rabbiin galanna haa ga'u osoo akka jaraatii lafarraa nu barbadeessu jedhe. Wareegamni ilmaan Oromoo iddoo maratti kaffalan bilisummaa nuti har'a argine fiduudhaaf kan jedhan mootummaan harka isaa hojiilee nageenyaa fi misoomaan cinatti tumsa addaa taasisuu akka qabus miidhamtoonnii fi maatii wareegamtoota gaafataniiru. Osoo dhaabbannee deemnu jira keenya awwaalte. Oromummaa nu haalte diinni kunoo nu dhaalte.